Ashamaa harka fuunee akkam jirtan hordoftoota gabaa YouTube channel. Arra sagantaa addaa takka qabannee dhiyaannee jira. Sagantaan addaatis waa'ee dhukkuba koronaa vaayirasii wal qabatee akkuma beekamu gaa dhukkubni koronaa vaayirasiin addunyaa keenya yeroo ammaa jiru kanatti weeraraa jiraachuun isaanii beekama. Nutis sababa kanaan wal qabatee doktora biyya Chaayinaa magaalaa Beijingitti baratee achirraa maastersiidhaan eebbifamee arra ammaan tana gara istuudiyoo keenyaatti dhufee gaafiif deebii addaa waliin goonee jirra. Gaafiif deebii addaa tanarraayis waan adda addaa waa'ee dhukkubichaatiin wal qabatee ni bartan jennee abdannaa. YouTube channel keenya subscribe, like, share gochuu hin dagatinaa isiniin jenna. Qophii keenya haga xumura qophichaatti nu hordofaa. Afeerraa keenya afeeramtaniirtu nu hordofaa. Egaan Dr. Magarsaa gara YouTube channel keenyaatti gara stuudiyoo keenyaa dhuftee yeroo kee aarsaa gootee asitti nu argamu keetiif hedduu galatoomi siin jenna. Baga nagaan dhufte. Atiillee baga nagaan naayiti. Akkuma beekamu gaa yeroo ammaa kanatti dhukkubni koronaa vaayirasii jedhamu addunyaa keenya yeroo ammaa weeraraa jiraachuun isaa waan beekamu. Kanumaan wal qabatee mee hordoftoota gabaa YouTube channel keenyaatiif maal dhaamta? Dhukkubichi kun ka'umsisaa ati keessattuu biyya Chaayinaa magaalaa Beijingitti barattee jirta. Ka'umsi dhukkuba kanaa maal jetteeti yaaddame? Gabaabumatti ka'umsi dhukkuba kanaa nyaatarraa kan dhufe. Okay. Jarri gara Chaayinaa sanitti wantoota garaagaraa bineensota garaagaraa adamsuudhaan nyaatanii bineensota nyaataaf hin oolleen gara dhukkuba kanaatti akka saaxilaman kan godhee jiru. Nyaatarraa kan ka'e garuu biyyoota baay'ee irratti weerara ni taasisa jaamti. Addunyaanis baay'ee takka rakkachaa jirti. Kanaaf garuu kaniin dhufees baqattoota Oromoodhaa kan gara biyya Suudi Arabiyaa jiraatan keessattuu baay'een isaanii dhukkuba kun erga Suudi Arabiyaa magaalota 3 irratti mul'ate as dhaabni keenya dhaabni KFO'tis deeggarsa garaagaraa taasisee biyyoota bahaa jiddu galeessaa irratti baqattoonni keenya waan baay'ataniif garasitti namoota baratan erganii dhukkuba kana nama barsiisaadhaa kan qabame yoo mul'atu yoo yeroodhaaf hospitaala kireeffachaadhaa dawaalee garaagaraa raabsanii akka waliin uummata keenya dhukkuba kana jala baasan irratti mareenneeti kan garana imallee dhufne nutis isinillee nu eeydanii nu tasgabbeessitanii nu qabachuu keessaniif baay'ee galatoomaadha. Nutilleen qophii kana fakkaatu nu wajji godhuu keetiif hedduu galatoomi siin jecha. Sangama xumuraatti itti deebinaa waa'ee dhukkuba koronaa gaa yeroo adda addaatti ammaan tana addunyaa keenya kan weeraraa jiru baha giddu galeessaatirraa biyya Chaayinaatirraa kan eegaledha. Akkasumattis biyyoota garaagaraa biyyoota ollaa isaanii jiranii fi akkasumatti gara ardii Awurooppaattillee caa jirudha. Dhukkubichi addunyaa tanaaf hedduu yaaddeessaa waan ta'eef mee dhukkubicha kana maal faadhaan daddabran? Fakkeenyaaf akka dhukkubicha qorannoon takka takka addeessitutti walqunnamtii saalaatiin hin dabruu kajoofaadha dhageenya. Waan kanaan wal qabatee walqunnamtii saalaatiin dhukkubichi ni dabramoo yookaan haala kamiin hin dabarree kajoo irratti hordoftoota gabaa YouTube channel keenyaatiif akka nu ibsitu. Galatoomni dhukkubichi walqunnamtii saalaatiin hin dabru akkuma ati jette. Dhukkubichi hafuuraan daddabra. Kanaaf wanni barbaachisu dibatoota garaagaraa kan biyya Chaayinaa irraa gara biyyoota garaagaraatti seenan kaampaaniileen Chaayinaadhaa kan oomishtu isaafuu dibatan dhalaadhaa jechuu shamarran meekaap jechuu keeti. Meekaap jechuu kiyya. Meekaap yeroodhaaf shamarran keenya liiviis yeroo seenan yeroo basiitti tolee boqonnaa qabanis dibatarraa akka dhaaban haalli kun haga tasgabbaa'ee bifa weerara kana jalaa biyyoonni baajiddu galeessaa baay'een isaanii waan if shakkaa jiraniif keessaafuu Suudi Arabiyaa magaalota 3 irratti mul'achuun isaa keessumattuu baay'ee takka rakkisaadha. lammiileen biyya garaagaraa biyya tana keessatti baay'ee taatee jirti. Akkasuma doktoroota biyyoota garaagaraa Masriin nama isiidhaa
gara Suud Arabiyaatti ergitee jirti akkasuma Sooriyaan biyyoonni garaagaraa erganii jiran anilleen akkasumatti garasitti dhufuun kiyya sabootan kiyya gama kanaan akka hin miidhamne kaja'uuf imalirra kaniin gara Suud Arabiyaatti ittiin dhufeef kanaafillee haalli jiru waliin wantoota hin barbaachisne wantoota kana barbaachisa waliin mari'anne gara fuula duraatti akka dhukkuba kana jalaa sabni keenya baraaramu keessumattuu waa'ee dhukkubichaatti wal qabatee akka atiyetti ammaan tanaa meeshaalee gama adda addaatiin biyyoonni chaayinaa oomishanii gama biyyattiitti gama biyyoota addunyaatiif chaayinaan akkuma beekamu ni oomishti. Haaraa kana dhufan keessattuu dubartoonni keenyaas wal qabatee meekaap if tolchan malee liivis ta'e waan adda addaa alaallee ba'uu hanga itti sodaatan takkaatu jira. Kanaan wal qabatee duboo haga dhukkubichi kun addaan ba'utti yookaan ammoo haribootti kana akka hin fayyadamne yaadachuu qabda jechuudha. Keessaafuu dhukkubinni kun kan baay'atu shamarranii fi dargaggoota umrii waggaa 25 gadiiti. Seeliin humna isaanii waan kana ittisuu irratti xiqqoo ga'umsa hin qabani. Shamarran umriin isaanii waggaa 25 ol dabre meekaappii dibataniis dhukkubicha kanaan saaxilamuu hin danda'an. Sababni isaa seeliin isaanii dhukkubicha kana ittisuu ni danda'a. Keessumattuu shamarran umriin isaanii waggaa 25 waan kanaaf dibata hanga yeroon isaa waan dhukkubicha kana gamam akka deemu adda baafannutti dibata irraa if qusatanii takkaffaa ijaazaa bu'uurraa if qusatanii keessaafuu shamarran waggaa 25 gadi. Waggaa 25 gadi seelii isaanii irratti dhiibbaa uuma hatattamaan yoonii fi yaalamuu hin dandeenye carraa isaa lubbuun jiraachuudhaa hin harkatan jechuudha. Sanirra kadabre ijaazarraa bu'uu mana madaamitii deemuu dhabuu haga jirrutti nutis wantoota barbaachisuun cinaa dhaabbanna isaanis saniin nu gargaaranii lubbuu isaanii tursiifachuudhaaf carraaquu qabaniin jaha. Keessattuu ammaan tanaa biyyoota baagiddu galeessaa keessa biyyoota baagiddu galeessaa jiran keessaa kanneen akka biyyoota Arabaa, Dubaayii, Saawud Arabiyaa, Kuweet, Qatar, Doha biyyoota kana hunda keessatti bal'inaan diyaaspooraan yookaan ammoo godaantonni hojiidhaaf lammiileen keenya kan bobba'anii argaman beekamaadha. Isaan kanaafuu diyaaspooraa biyya alaa jiru kana keessattuu chaayinaatti dhiyaatanii uummanni kun mee maal dhaamtaaf akka doktora tokkotti? Wanni hin dhaamuuf gabaabumatti jechuun beekamaadha dhukkubichi dhukkuba hamaadha. Dhukkuba jechuun lubbuulee lammiilee baay'ee galaafatee jiru. Kanaafuu lammiileen teenya akka jiranitti biyyoota garaagaraa keessa faca'anii argamanii bakka itti argamanitti takkaffaa qulqullina isaanii eeggatanii lammaffaa irratti nyaanni isaanii nyaata qoratame ta'uudha qaba. Iddoon isaan jiraatan iddoo barbaachisaa ta'uudha qaba. Wantoota nyaatanii fi wantoota dhuganii irratti qulqullina eeggachuu qabani. Waan madamiin itti fiddee fi nama waan agaran hunda yookaan ammoo nyaachuu hin qabanii jechuudha. Fakkeenyaaf wantootuma nyaachuu qabanu itti yaadanii wanti kun qulqulluu ta'uu isaa erga itti amanan fakkeenyaaf bishaanis yoo ta'e bishaanis qulqulluu ta'uu isaatti amananii bishaan qulqulluu san fayyadamu nyaatallee nyaata madaalamaa san fayyadamu iddoo bulmaataa yookaan iddoo oolmaatis iddoo namoota baay'ee waliin jiraachuu dhabu bifa kanaan yoo dabarsan baay'ee gaariidhaan jira. Bareedaadha. Haayee gaafiin itti aanu doktor dhukkubni koronaa vaayirasiin kun akkuma beekamu biyyoota baagiddu galeessaa keessa babal'atee jira garuu ammoo biyyoota keenya hanga ammaa biyya Itoophiyaa hin seenne jira. Dhimma kana irratti qorannooleen takka akka ibsitutti dhukkubichi kan Itoophiyaa seenuu dhabeef yookaan ammoo Itoophiyaa keessatti argamuu dhabeef nageenya sodaadhaa fi kan jiru tokko ibsanii akkamis dhukkubichi nageenya sodaa ni qaba biyyoota nageenya keessatti hin argamne kanneen akka Soomaaliyaa, Itoophiyaa, Afgaanistaan, Paakistaan biyyoota kana keessatti hin argamu kanumaan wal qabatee biyyoota nageenyi itti waaraan argamu qofatti kan argamu dhukkubichi kan jedhu qorannooleen garaagaraa ni ibsa. Mee isinoo asirratti ibsa uummata keenyaaf yoo kennitan maal jettan? Dhukkubichi jalqabuma irratti dhukkubichi dhukkuba hokkara sodaatu uummatuma isaatiif biyyoota hokkara qaban hin deemu ni isin dhaqu.
innummaan hokkarra sodaata. Saniifuu biyyoota nageenya qaban biyyoota dimokiraasiis qaban biyyoota badhaadhinaas qaban biyyoota guddatan biyyoota kana keessatti Sooriyaadhaa hin seenu. Sababa kanaan wal qabatee namni tokko maal jaan seeta dhukkubichi kan tujjaaroota yookaan ammoo abbootii qabeenyaa nama waa qabaniiti malee kan miskiinaati miti yeroo itti jaanfaatu jira. Kanaafuu biyyoota gaxaan yookaan ammoo biyyoota jallaa jiraatan kanneen diinagdeen isaanii laafaa akkasumattis qabeenyaan hin danda'in kanneen nageenya waaraadhaas hin argatin kanneen akka Itoophiyaa biyyootaan reefu siilakkaa kanatti keessatti hin argamu jechuudha. Amma biyyoota nageenya hin qabne eenyumaan seenu biyyoota nagee qaban kan inni weeraru. Fakkeenyaaf Itoophiyaa ni seena jee kaniif hin shakku sababa saatalaayitiitiin wal qabatee. Saatalaayitii gizeettu. Saatalaayitii dhiyeenyatti gama Chaayinaarraa furgugeessan sun. Saatalaayitiin san dhukkuba fuutee gara biyyaatti ni galti moo hin galtu kajoo qorannaarra jira nutiisi. Sayyoo isiin ka galtu taates. Yaaddeessaadha uummata keenyaaf yaaddeessaadha eenyutti gaafatamu yoo jenne bilchiginnaatti gaafatamuu qaba. Bilchiginnaatti gaafatamaa gaafatamuu qaba waa'ee saatalaayitiin dhukkuba kana isaaniitu waan kana ergee isaantu waan kana ergee isaantu waan kana achirraa gama biyyattiitti akka furgugamtu godhe hawaatti jechuudha. Hawaasan qorattee gaafa gaddeebitee dhukkuba san yoo hafiddu taate bilchiginnaan akkatti gaafatamtu nuti gama horee jiddu galeessa keenyaatiin ragaa waliin irra geenye jirra. Sanirraa kanaaf garuu dhukkubichi Itoophiyaan ifiifuu hokkara keessa waan jirtuuf hokkara sodaadhaa gara achitti akka inni mallee nuti qorannaadhaan jalanuma jira gama kanaanis. Bareedaadha waa'ee bilchiginnaa gaa eega kaafteefuu bilchiginnaan yeroo adda addaatti biyyoota addunyaa kanneen akka biyyoota Arabaa, Ameerikaas ta'e Awurooppaa biyyoota Chaayinaafaatti meeshaa galfachuu qofa osoo hin taane irra deemtee sadaqaadhaafis yeroo kombortaa kaayattee kadhattu ni argina. Kanumaafuu isaaniif dhukkubichi kun isaan qofaaf osoo hin taane isaan yoo du'anillee humaatii miti uummata keenya deebi'anii keessatti jechuun sadaqaa yookaan ammoo isin bulchina jedhanii keessatti deebi'an kana boru maal ta'a hegereen uummata kanaa dhukkubicha kanaa wajjin wal qabate akkamii dhukkubichi isaanii wajjin ittiin deebi'u maal ta'uu qabaa jechuudha dhaamtaaf uummataaf. Amma kun waan bareedaadha. Isaantumtu amma warrummaan bilchiginnaatu gama sadaqaatiif Chaayinaatti imaluu dhaabanii jiran. Sadaqaan dhukkubaan booda haa deebitu jennee nutilleen gama feesbuuka keenyaatiin maxxansinee jirra. Isaan kana ni dubbisan jennee abdanna. Kanaafuu sadaqaa isaanii qabatanii gama dhukkubicha gara biyyaatti galchuudhaatiif garasitti akka ni malle wantoota tokko nuti ifa gooneetiif jirra gama paartiilee teenyaatiin. Kanaafuu sadaqaadhaaf yoo barbaachise gama Awurooppaatti akka imalan. Sanumaan dhaamaa fi. Muummichi ministeera duraanii Mallas Zeenaawiin gaafa jirutti kombortaa gurraacha kaachuudhaan karaa biyya Awurooppaa kana yeroo hedduu ni deebi'a. Garuu ammoo muummichi ministeera amma jiru kun daran kajabeesse fakkaata biyyoota Arabaatiis irree deeti. Kanumaafuu biyyootuma Arabaatii fi Awurooppumaa fi Ameerikaa kadhatanii malee Chaayinaatti akka ni mallee jechuu barbaadde. Gama Chaayinaatti akka ni mallee isaanitu ni beekanii. Waan kana yoo isaan kana dabranii kan isaan godhan taate akka isin warra doktorran gama dhaabbata fayyaa addunyaatti akka himtanii waan kana akka isaan dhaaban akka gootan nuti isa sumaan kabajaan isin gaafannaa kabajaa daawwattoota keenyaatiin jechuudha. Aayee qophii gaafii xumuraa baha giddugaleessaa akkasumattis uummata keenya kan biyyaa silaawaa dhukkubichi hin seenu biyyeetti uummata baha giddugaleessaa yookaan ammoo diyaaspooraa akkasumattis warra baha giddugaleessaa keessa faca'ee jiru lammiilee keenya kan biyya alaa kana har'a wanni irra dubbachuudhaan dhufnes istuudiyoo keenyatti kan argamteefis kanuma. Mee gaafii xumuraa maal dhaamtaaf isaaniif warra baha giddugaleessaa kana kan jiraniif irra deebitee maal dhaamtaaf dhukkubicha kanarraa akkamitti akka ifeeguu qaban irra deebitee mee waan xumuraa waan dhaammachuu yoo qabaatte. Dhukkubni kun gamana dhufuun garana akka dhufnu kan godhe isaa. Yeruma duraati. Beekamaadha yeruma duraatiif
nuti gamananii dhufna jenneellee yaanneen turre garuu erga dhufnetti namoota keenya barsiisuudhaafis inshaallah hanga biyya tana keessa jirru jechuun aga turrullee hin beekamu sababa ta'eef wantoota jechuun isaanitti himuu qabnu fakkeenyaaf wantoota meekaappii kan shamarran fuula dibatan wattaa kan afaanitti dibatan meeshaalee kana gara chaayinaarraa oomishamee akka dhufu qorannoon garaagaraa ni mul'isa san dhaabanii fakkeenyaaf keessattuu shamarran waggaan isaanii gara 25 gad jiran dhukkuba kanaaf seeliin isaanii waan danda'an taaneef kaan dibatanii sumaa rakkinan qabu lammaffaa irratti ijaazaa bu'uu dhaabanii sadaffaa irratti wantoota nyaatanii fi kana kanarraa qulqullinaan fayyadamanii yoo jiraatan baay'ee gaarii na fakkaata. Guutummattuu meeshaalee made in Chinaatu akka vaayirasii kooronaatti ilaaluu qabaa jechuudha gabaabdumatti uummanni keenya jechuudha. Dirqama. Bareedaadha. Egaa Dooktor Magarsaa biyya Chaayinaa magaalaa Beejingitti barattee mee haalli achi jiru isinoo dhukkubichi akkamitti isin hin qabin yookaan ammoo maaliif achirraa deemtan sababa dhukkubichaati immoo ibsaa gama adda addaa barumsa keessanirraa lammii teessiniif qooduudhaaf gama keenyatti dhuftammoo maali isinoo dhukkubicha sodaattanii achii deemtaniif? Lakkii nuti illee dhukkubicha sodaannee osoo garanee imaluun ta'in kan dhufneefis lammiileen teenya Saudi Arabiyaa magaalota garaagaraa keessa baay'inaan faca'anii kan jiran ta'uu isaati. Akkuma achi jirruun guyyoota afran dabran jidduutti magaalota Saudi Arabiyaa magaalota 3 Riyaad Jidda dabalatee magaalota 3 irratti mul'achuun isaa daranuu akkam garana akka imallu kan nu kakaase kana isa kana jecha gara fuula duraatti illee ati haga ji'a 2-3 takka biyya tana turuudhaaf carraa ni qabna carraalee kana keessatti yoo fi namoonni keenya kan gara dhukkuba kanaatiin qabaman taate illee wallaansee hatattamaa akka taasisuuf wantoota barbaachisu guuttannee dhufne osoo ana qofan ta'in keessummoonni kiyyallee ni jiranii yeroo biraa waliin deebinee keessummoota kiyya wajjinis wal isin barsiisuudhaan danda'a. Saniifuu hangi biyya tana keessa jirrutti waliin jirra kan qabames gama keenya dhufee wallaanamuu danda'a wallaansaa argachuu danda'a. Kanaafuu shamarranii fi dargaggoonni keenyaaf bakka hojii teessanitti jabaattanii qulqullina keessan eeggattanii akka jiraattan dhaamsa kiyya jechuudha. Dhukkubichi akka beekamu karaa qunnamtii saalaatiin hin dabru eegatteefu dhala moo dhiirarra qaba dursee mee dhukkubichi? Shamarran itti irra baay'ata dhukkubichi shamarran itti irra baay'ata. Shamarran keessumattuu hojii isaanii dhabanii gama ijaazaatis dhufuurraa qusatanii bilisaan hojii isaanii irratti jabaatanii yoonii fi hojjetan baay'ee bareedaadha. Kanarraa kan dabre yoo dhukkubichaan qabaman mallattoon dhukkubichaa mataan ba'uusuu hollannaa qaamaatii fi nyaata dhoowwuudha. Mallattooleen akkana yoo kan mul'atu taate gama feesbuuka keenyaatiinis isiniif maxxansinaa teessoon teenyaas isiniif maxxansinaa gamanatti imaltanii akka wallaanamtan abdii qabna jechuudha. Dooktor Magarsaa magaalaa biyya Chaayinaa magaalaa Beejingitti baratee maastarsiidhaan kan eebbifame yeroo irraa istuudiyoo keenyatti argamte yeroo kee aarsaa gootee istuudiyoo keenyatti argamte gaafii kana fakkaatu kan uummanni keenya illee irraa baratuun wajji godhuu keetiif maqaa daawwattoota keenyaatiin galatoomis hin jennaa galatoom. Ulfaadhaa isinillee.